Dida ka'i adaraa rabbii ka'i maaloo maal taate mucaa? Guutaa hooyi. Zararamee ciisame maal taate? Daqiiqa kanatti maal ta'e? Maal mucaa? Yaa na gurraacha. Ashama ashama kabajamtoota hordoftoota keenya har'a piraankii ajaa'ibaa Itaalima irratti hojjechuuf ta'a. I think yeroo dabarte isheen nama raachite. Yeroo dabarte akkuma argaa akkuma argitan jechuudha viidiyoo warri hin laalle guyyaa shan jahan dura viidiyoo piraankii ajaa'ibaa tokko hojjedhee narratti hojjettee turteyyuu daakuu narratti gannatti bakka irraa futti baay'een maraadhe baay'ee na qaannessite baay'ee na awaarradde dhugaan sin jedha qaxaleewwan kiyya har'a garuu immoo jechuudha diditti piraankii ajaa'ibaa tokko isinii fidee dhufeetan jira isin hunduu nuffii tokko malee callisaatii daqiiqaa kurnan takka laalaa okay Laalati fataa ittiin jedha kabajamtoota keenya. Yaa warreen hojiidhaan bizii taatan hin jirtan yeroo ammaa kana garuu yeruma viidiyoo kana argitan ittiin bohaaraa ittiin bashannanaa isin jedha. Har'a kaa piraankii ajaa'ibaatii isinitti immoo seenaa ilaalaa didhitti maal hojjechuuf taataa piliis itaalim hin maraachinii piliis akkana godhii naan jechuu dandeessanii homaa gochuu hin danda'u. Amsa soorii gabbaa giroosarii. Isa kana haga dhumaatti nu waliin ta'a warreen chaanaalii kana haaraa taatan please subscribe share like godhaayii kara piraankitti haa goru. Kabajamtoota hordoftoota keenya egaa qophaa'eetan jira. Isin hunduu isin hunduu jechuudha haga dhumaatti haga dhumaatti na hordofaayi har'a itaalima irratti dhukee kaasufan ta'a bakakkaan ishee irratti buusaa dheengadde na qaanessite na awwaarradde nama fuulduratti isin fuulduratti okay haga dhumaatti viidiyoo kana ilaalaan isin jedha amma kaameeraan sisirreechaa jira waan ta'eef algaa biratti jechuudha wanta godhuutu jira waan ta'eef haga dhumaatti na hordofaa horaa bulaa. Gochuun qaba. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Akka nama du'eetan akka nama du'ee jechuudha. Kabajamtoota keenya isheen ala jirti taalamii akka nama du'ee maali beeti jirti hojiirra jirti akka nama du'ee nan ciisa jechuudha. Isheen sanaan booda reaakshinii jiru ilaala hin dhufte. Dida! Maali? Dida! Dida! Maal ta'e lafa riqista? Dida! Dida! Tole gudii. Maayilii kun afaan irra jiru. Dida maal taate? Dida. በስመ አብ ወልድ Maalan godhaa maayin maal ta'e mucaan? Dida! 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 Bishaan bishaan itti naqu moo maal godhu? Nama yaamuu moo? Qudura siin mee lubbuun jirti maal taate dida qaldiidha moo maa inni inni kun dida ka'i gaa qaldiin kee hin quufamu silaa dida ka'i ka'i dhugaa bishaan asirratti naqa ka'i ka'i dida ka'i wayyoo maal ta'e Basma maal taate? Hin kaatu? Dida ka'i! Yaa Rabbi. Dida maal taate mee? Dida na dubbisi. Na dubbisi mee? Ija kee banadhu. Dida ija kee bani. Ammumatti maal taate daqiiqatti? Dida ka'i maaloo? Isma aamuld. Dida ka'i! Dida ka'i! Adaraa Rabbii ka'i maaloo maal taate mucaa? Geetaa hooyi. Zararamee ciise bee maal taate? Dida. Dida ka'i. Ka'i. Wayyoo wayyoo. Dida. Eh? Na dida ka'i mee. Na laali mee. Ija kee banadhu mee na laali. Bismillah bishaan kana sirriitti naqa bakka. Bismillah. Bismillah. Maal taate? Dida. Maal taate qoy? Hin dubbattu? Afaan kee bani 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 afaan afaan. Mee afaan gizee takka bani. Tolee Gabreelii. Dida. Maal taate? Mucaan of hin beekuu Gabreelii. Silkii bilbila bakka. Wayini silkii jechuun godhe. Wayyoo. Ka'i mee gisee tokko ka'i. Qoshi. Qoy bakka sutee sin kaasa. Bas maaloo lafaa isa kaasuu hin danda'u. Siqisi. Asitti mee hirkadhu. Maal taate? Wayyoo. Maaloo. Eenyuttan bilbilaa? Qoy maal taate duratti nagaa miti ati? Oh. Ani badee, ani badee, ani badee maaloo maaltu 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 maal ta'e? Daqiiqa kanatti maal ta'e qoy? Yesuus! Maal mucaa? Yaa Gabreela. Qoy maa inni didam qaldiidha kun? Echan ture. Maa inni echan ture jechuun maa inni nama akkaataatti kaate kun maa inni? Echan ture. Bayyesuus Kiristoos. Maal dida qaldii akkana dhiisi. Amma nagaa miti duratti nagaa si dhiisee manaa bahee miti maa inni ati? Basma aamuld. Namicha gurraacha tokko naa danda'an. Ati gisee hunda nuuf gurraacha sirraa bahu. Seexanni sirraa bahuuf hanga maa inni qaldii akkanaati narratti qalda. Say ati qaldiin kee hin quufamu piraankiin kee hin quufamu. Rabbi kunoo ani baay'ee rifadhe qoy ati garuu qaldiin kee akkamii? Yaa Rabbi. Ani waanan qabu waanan gadhiisu ani rifaatuu hin danda'u ofii kiyya qoy ati qoy akkamitti akkatti tapha akkana taphatta maa inni taphni kee kun? Si godhee kan jira. Maa inni si godhe kun maal naa goota ani ofii keeti cabda laal oduu qaldii qalla yaada keeti. Lammata bakka Nama jirtanii egaa har'a piraankii ajaa'ibaa si maraachisee kan jira. Si rakkisee kan jira. Yaada baay'ee keessa si sessisee kan jira. Piraankii dheengadda narratti hojjete san har'a Lapheen bee afaaniin na ba'uuf taatiyyuu waanan qabu waanan gadhiisu hin jiru. Silkiilee nama bilbilutti hin qabu sa'aatii kanatti. Basma aab. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya piraankii sirratti hojjedhee kan jira. Piraankii sirratti hojjedhee I am so sorry gabbaa guroos. Itaan maal maal taate bishaan maal irratti gannaqxe? Seexana si qabee natti fakkaate. Maayineen sa'aatii kanatti sa'aatii daqiiqaa ammuma sanatti lafarratti zarraramtee ni eegda. Bareedduuti jedhama bareeddu. Dhiifama dhiifama ofii keetuu na gubde. Garuu dhugaa kun qaldii akkana das nama hin jedhu. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkuma argaa jirtan prankiin ajaa'ibaa ishee irratti hojjedhee Jecha jira kana. maraattee jirti. Maraattee jirti. Siniif jecha mucaan kun na maraachuuf ta'a dhugaa. Viidiyoon har'aa kana fakkaataa akkamitti agartanii? Bakka maal akkamitti agarteedha indee baay'ee rifadhe ani kara kootiin rifaatuu irratti hin jira maal hin jedhan isaan. Isa kana Sinitti haa tolu. Qaxaleewwan kiyyaa maraattee jirti. Viidiyoo ajaa'ibaa sirratti hojjedhee dhiifama yoon balleeche aduu san daakuun irratti gannaqxee ija kiyyatu badee sa'aatii 24 maraadhee har'a si argadhee tan jira. Soorii gabbaa biroo san dhiifama dhugaa ayi. Yaa prank-idha waan ta'eef. Ishi bakka dhiisi. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa viidiyoon keenya har'aa kana fakkaataa isin jedha. Baay'een isin jaalladha isin kabaja. Horaa bulaayi. Horaa bulaa. Isa kana kabajamtoota keenyaa bishaan irratti maal taate garuu maal bishaan irratti gannadhu? Kan osoo ta'e prank-ii kan osoo ta'e prank-ii sirratti hin hojjedhu ture dhugaa sin jedha maal taate sila? Ani ofuu rifadhee waan seexana si qabe natti fakkaata macarashaa akkatti zoorta akka nama seexana qabeetti qoyaatti garuu. Baay'een isin jaaladha. Warreen channel-ii kana haaraa taatan subscribe godhaayi sirratti hojjedhee san jira galatoomii ammaan booda nan aarsinii sin aarsuu prank-iin irratti hin hojjetin prank-iin taane akkana irratti hin hojjetin. Alabalazaa yaa wanni hin taane hin taane Isammaa si dhiisi. Isammaa dhiisaa gaaqu. anaaf siitu wal lola. Of eeggadhu sin Wala jedha. garra isa dhiisi. Wala garraa garraa wala garraa jedhe namichi. Horaa bulaa nagaan jedhaa.